Ajjeessu malee warra akkasii akkasii sanniin amma gaara kenna san yoo fuute homaa rakkoo hin qabu, hin dubbattu. Wallahi gaara kenna san achi gaara jala mana isaaniitii achi bineensa malee homuun jiru waan ta'eef odeeffannoo quban qabdu. Asiin kara warra eessumootirra ol. Eessuma kun amma katooppirra jiru ka suuraa lama ofirraa qabu kana isaanirraa achi ol hunda jalaan gara gaara kana keessa achi ol deemtee yoo fuute. Kara mataa xiichotirraan achi olii kana keessa huura keessaa yoo fuute, isinii galee, kara gaara ciraaloo kana yoo fuute, asii homota akka rakkoon qabu asii yookiin diisiisin ol garagaltee yoo fuute. Arsii lixaa kana keessa illee gaara keessa siiqxee yoo fuute homaa rakkoon qabu. Arsii ta baadiyaa akiraa dhuftee fi Jimmaan ta baadiyaa akiraa dhufte walitti guurii akka lukkuu cirriftuutti affanii irra taa'e. Homaa rakkoon qabu takkaan hin jira dhoo jette. Harargeef Wallaggaan feetu ta magaalaa taate, feetu ta baadiyaa taate, gaafa darrabde jarri akkuma bofaa biyyee arraabeesitti ol ka'a. Tama duraan warra baadiyaa seetu tana. Tama duraan warra baadiyyaa seetu tanatu biyyee arraabeesitti ol ka'aa. Gizee iddamte of hin argitu. Inde? Ina maaliif jetteera amma? Mucattiin Mubaaraktuu nama warra Wallaggaati. Asiin Habiibatti himattee asii gizee Mubaarakuuf ajjeesa jedhe, firoo Mubaarakiin narra dhiisaa jennaan, Mubaarak mana firoo dhayxee ganda naannoo beeta kiristaana bakka itti xalootii godhaa turte hunda itti himti. Masmara itti cufaa jirti jechuu argitanii. Masmara itti cufaa jirti bar. Masmara sitti cufuu beeka jarri. Hin laalle amma namni waan kana. Bakka duraan xalootii itti godhaa turte beeta kiristaanii Wallaggaan keessa deddeemtee ganda itti himti. Maal jechuu kana jechuun, edaa hiriyaa kiyya fakkaatee intala ganda kiyyaa akkatti cinqaa jira argitanii, isa keessatti waan wayii darbataa jirti amma. Asii galee amma osoo ta'e ta baadiyyaa dhufte taate, osoo ta Jimmaa taate kanan gootu. Akkana na kun maalee naan jedhee na shawwadee maalii sii go'a jee nyenyenyenyenye jetti. Isin galee? Sistaman beeku. Yoo wannoo jedhellee amma beerri keenya kaarsiitiif ka Jimmaa kuni yoo aarellee sistaman beeku, ima booya malee akkaataa itti karaa namatti cuccufan hin beeku. Karaa. Ta Harargee yoo dandeette karaa sitti cufti, yoo dadhabde addunyaarraa si galchiti. Zayitiin jira ka. Zayit alle. Maali? Mana Habiibaa nageessii kan qabne, mana Aslii nageessii kan qabne, mana Tiktookii nageessii kan qabne gabbaatee birii shaniin bittee danfiftee hoo bishaan kee luchee haadhateetii si jetti, achumatti gasii dammarti algaratti. Boleessoo gubachuu barbaadda? Bara beerri sana xilee zayitiin akkana zayitii mana keessa zayitii akka kilaashiitti boraafatee rafu kanaan qalbii maaltu jaartii fi tadarrabaayyuu jedha ko መኖር አትፈልግም. Bara nadhoon hundi wali mana dubartii kamuu algaa mataa dura zayitii jira, isin dhoysan malee. Dubartiin durii gaafa citteeti jettee haccee kaayatti, dhadhaa kaayatti, gaafa rakkooti jettee dhadhaa, harcee, sukkaara, buna kaayatti. Ta dur yoo xiqqaate harcee kumtaala tokko manaan dhabdu, yoo tasa waa du'an kaaya baasuuf. Sobaa kun harcee daakamaa midhaan bareedarraa mana kaayatti. Gaafa rakkootiif, gaafa citteetiif. Isiin ammaa gaafa rakkootiif yoonee nagar tafaxxaree jettee zayitii kaayatti. Ati funfun qaba ganna dhiisaan jenne, xiqqoo shilingii sumunin akkasii qayyartee kan isaan jenne, achuma as fuutee ibiddarra keettee tokko kan lammata. Dhiironni keenya ammallee ijoollee shamarranii isinitti hima, dhageeffadha. Amala dhiiraa isinitti hima ijoolleen shamarranii. Abbaan manaa kee gaafa ta biraa sirratti darrabuu yaadurra eegalee haga gaafa darrabuutitti yoo kama duraan nagayaan yoo ati buddeena gogolee itti kennitu nyaatu kana, yoo ati nyaata bareedaa feete manatti goote, nyaanni manaa hin jibbisiisa. Alaamaa milikkata jaarsi kee jaalallee alaa qabaachuu yookiin si malee ta biraa qabaachuu sitti himaa, dhageeffadhu. Gaafa jaarsa kee wanni ati gootu jibbisiise, gizee osoo nyaanne manaa bahe galeetiin hin rafe. Quufe siin jedhe, quufa kana baay'ise alaata biraa qaba. Yoo himatu heddallee himadhu, yoo gubuu heddallee dafii zayitatti ol kaate san danfisi kuchisi. Osoo inni diqaalaa gandatti dhachee wajjin sin rakkifne jechuudha. Wallahi nyaata manaa jibbisiisa. Uf tuula, nama itti hin fakkaattu, si tuffata, ilmaan kee tuffata, hin nacaannaca, ana malee namni biraa hin jiru jedha. Kan duraan luka sii dhiqu kana jechuudha. Hin qayyaraa tsabaayu. Hin nacaannacaan. Ilmoo mana jirtu ilmoo tana xixa. Si xixa. Afaanuma nagaa ati haasoftu kana faallaa sitti haasa. Gaafa kana alaa waa qaba. Alaa waa qaba waan ta'eef, yoo dandeette maaltu akkana si goggodha? Maaltu nyaata si jibbisiisa? Duraanuu midhaan sooqidda hin qabne nyaatta? Har'a maaltu diimina mana kanaa si jibbisiisa? Jedhiin. Habiibi. Si galeemi? Ka duraan gizee barbaade torbaanitti baatitti yeroma barbaade wajjin raftan kana akka ati itti hin naqqaaneef guyyurraa tap tap si godhuu fedha. Hin sobaa bara. Bare quufee dhufee muudii sitti qabata. Si shawwaduu isaati. Jijjiiramni sirerrallee yoo kan duraanitti irra jiraate alaa waa qaba, habiibti. Duraanuyyuu tiyya jedhee si amanee gizema barbaade, yookiin torbaanitti, yookiin torbaan lamatti, yookiin baatitti, gizema bakka akka carraa bakka hin jiraami. Yeneenoo waan akka waan ofii tokko beektaa sin jarjarsu. Gaafa inni maal maal jedhe ምናምን ተቀየረ፣ አልጋ ላይ ራሱ ከተቀየረ shakki. Maaltu akkana isa goggodha? ምንድን ነው ምንድን ነው jedhi shakki. Eekaa systemiin adeemsa isaa sitti jijjiirama gaafa alaabaa qabu dhiirri. Konkitti afaanuma banteetiin jala qabattee ciisin. Adeemsa isaa keessatti shakki. Waan inni godhu keessatti shakki. Yaa waan keeti waan ta'eef. Wallahi lazim. Ammallee gizee ati silkii isaa harkaan qabdu hin jarjara. Akka ati silkii isaa harkaan qabdu hin eeyyamu. Silkii patternii jijjiira, passwordii jijjiira. Yoo ijoolleen fuutu itti fiiga akka waan silkii san keessa warqii wayii jiru. የሆነ የሚጣጣፉት የሚደዋወሉት ሰዓtii ati raftu eeggatu wayii አለ። Abbaan manaa kee gaafa siif taammanyi ta'e, yoo dhalaan isa barbaaddellee inni waa alaan barbaanne, bilbila isaa yoo harkaan qabde hin dubbatu, waan feete yoo itti kennite si wajjin nyaata, wanni ati jettu ittiin hadhaa'u, hin aarsu. Si gala miti? Gaafa haasofni kee itti hadhaa'e, laal, gowwaa soqadhu jetti. Gowwaa soqadhu jetti konkittiin inni raffisee ta biraatitti guuraa bulu bale jazbaa ansiifi. Gaafa silkii harkaan qabuu si dhoogge. Gaafa mana keessaa nyaanni isa jibbisiise. Gaafa haasofni kee isa jibbisiise. Gaafa haasofni ilmaan keetii isa jibbisiise. Inni ta biraas irratti fidee nuuroo haarawa keessa jira. Maqaaf si bira jira malee. Yaa. I telling you, chikoche. Abbaa manaa keessan funyaan qabaa lafarra harkisaa bulchuma mara kun qabu. Halaala keeti. Habiibti, nuuroo waddade kanaan si huyyuu sin osoo sin qubsiin ta biraas irratti fiduuf hin jiru. Wallahi lazim. Harree kana. Mataa isaa keessattuu miti inni horadhu. Yoo inni dide abbaarani ofirraa hin fuuta ka bira. Rabbi gafuru rahimi coggarraa keessa ilaa xaawurur. Ammallee isa dhiira walloltanii uf ajjeefna, akkas taana, maarroo taana ምናምን ምናምን jettan kana dhiisa. Inni illee baatii sagalii dhalate. Atillee baatii sagal dhalatte. Dimokiraasnoo biyya namaa jirta. Wanni inni sii godhu tokko hin jiru. Harreen kun. Atillee dalagattee jiraatte, inni illee dalagatee jiraata. ፍቅር የጋራ ነው። ፍቅር የጋራ ነው። ምንም አትለማመጡት ወንድ ልጅ። ወላሂ ራሳችሁን አታሰቃዩ። ምንም አያመጣም። እሺ ቀጥ jedhee yoo jiraate si wajjin haa jiraatu. Wallahi lazim. Fixadheera amma. Fixadheera, deemuu dandeettan.